Gufun jalala idun diratu ansi pandua maaf selatu gameti simbofa malaketi Maramin jira anna maramin eessatti dhufu Madaan alamii tikut abbo madaan alamii. abbo madaan alamii Madaan alamii tikut. tole dhufaan jira abbo madaan alamii ga'eera Tole erga madaan alamii geesse Yosef jedhii qabatu Yosef itti kootu'e. dhufaan jira Yosef ga'eera Yosef itti bu'eera ye Erga Yosef geesse Mikaayil itti kootu bakka boolla Mikaayil. tole dhufaan jira Mikaayil ga'eera ye Mikaayil itti bu'eera Dhiifama dhimmata efan ariifadhee shokkee Uraa'el itti kootu'e Uraa'el. Mikaayil irraa Uraa'el immoo jira Yee ni jira anama Stefaanos hin jira jalqaba taaksii Uraa'el qabataa Uraa'el irraa immoo Stefaanos jettee qabattee dhufta. Uraa'el jedheen qabadhaa Uraa'el irraa immoo Istifaanos hin qabadhaa Dafii koot. dhufaan jira bakka dhufaan jira kunoo Istifaanos ga'eera Maannen itti rutee bar anos eegee dadhabnaan gorgisiin deeme gorgisiitti kootu bakka achaan jira. Gorgisii Gorgisiin immoo eessa Piyaasa gorgisiitti kootu. Maanni ko erga silaawwanoo maqaa ergamootaan lakkaa du'een jira fakkaata biro maaloo haadha koo du'een jira moo fayyaadhaan Ati fayyaama. maan erga silaawwanoo maaramii jedhu garbeelii jedhu gorgisii jedhu erga silaa maqaama ergamootaan lakkaa maaloo biyya lafaarran jira moo samiirran deeme Dhugaa rabbii dachee marra jirta. jannata moo gannaban dhufe maaloo kanuma qofaanatti mimmoo Biyyuma lafaa jirta nama manuu dandeessu ati. dhiisanoo nama biraan gaafadha akkan du'eeru beeka naa galeera erga silaa maqaa ergamootaan lakkaa amaara maqaan namaan jiruure na dhoksaa jiru malee immoo du'eera yeroo malee maalee ban du'e garuu gannaban jira fakkaata waa malee maal gannabi immoo ergamoonni maal fuudhure gannab jiruure isaanii jannatan jira immoo ta'in laalaati ijoo jannatadha fakkaata namni nama simatu immoo jiruure dhufee harma gaarii isa qabu immoo hojjedheen jannata deemee laati. Rakeessa namni baay'een jaalala jedha. Dhugaan jiru garuu jaalaluma sana nama jaalatu sana wajjin bultii ijaarrachuuf wajjin turuudhaaf jaalallee keessa na wajjin jaalala gaarii dhandhamachuudhaaf adeemsa keessatti yookiin walakkaatti yookiin gara dhumaatti illee nuquun nama ta'a malee maallaqa murteessaa akka ta'e beekama jechuudha. Kanaafiyyuu maaliif somna ree? Maaliif dubbii qolaarraan kaasu? Jaalalli gonkumaa dhibban barbaachisuu miti garuu jaalala dursee itti yaadamuu kan qabu dhimma maallaqaa. Yoo ka maallaqa qabaatu taate laal wanni jibbiinsa jaamu naannoo keetii xaragamee baha. Kasi jaalatu, kasi leellisu. Oduu gammachiisaa tokko qabadhee isiniif dhufeen jira. Innis immoo hojii barbaaddota hundumaaf dipaartimentii garaagaraa kan baratan sooshalii naachuraalii qacaramuu kan barbaadan dhaabbata guddaa namoota hedduu qacaruu danda'u. Bakka qacaramtan sanattis waayifaa guutuu kan qabu sa'aatii 24 guutuu achi bulanii fayyadamuu kan danda'an. Dhaabbanni guddaan akkasii kun hojjetaasaa guutummaaf konkolaataa tokko bitee kan kennu. Akkuma kana dhaabbatichatti qacaramanii yeroo dhiyoo gidduutti immoo mana hojjetaasaa bituu kan danda'u. Gaafa fuutu immoo ispoonsara guutuu ta'ee fedha kee kan siif raawwatu. Dhaabbata akkasii yoo barbaadde sa'aatii barbaadde hojii seente sa'aatii barbaadde immoo dhiistee lafa barbaadde deemuu kan dandeessu. Torbee tokko ji'a tokko sa'aatii barbaaddetti boqonnaa kan sii kennu. Akkuma kana daawwannaa yoo barbaadde Ameerikaa yoo barbaadde Kanaadaa yoo barbaadde Duubaay kan si daawwachiisu. Dhaabbata akkasii. Inni biraan immoo ciree Kanaadaa irraa nyaattee misa immoo Duubaay irraa nyaachuu kan dandeessu yookaan immoo Ameerikaatti iraatii nyaattee ganama isaa immoo Jaarman irraa nyaachuu kan dandeessu. Dhaabbata guddaa biyya keenya keessaa tokkoffaa kan ta'e namni hundumti seenuu kana'u maal baradha? Hojii dhabdee jirtaa? Hojii barbaadaa jirtaa? Dhaabbata akkasii barbaadaa jirtaa?
Egaa dhaabbata akkasii yoo argitan adara walumaan barbaadna anis barbaadaan jira. Dhaabbata akkasii baay'eema halkan guyyaa otoo hin jedhin barbaadaan jira. Yoo argitan adara nattis natti himaa. Naangaa beeksisa akkasii yoo argitan dhaanis nama hojii barbaadu keessaa isa tokkodha. Adaraa natti himaa adaraa nan dhoksinaa. Abbe? Abit. Karam deemaa jirtaa? Ol deemaan jira ka argaan jirtu. Maarree maal akkatti ol galgali deemi kama. Akkatti deemta duuba maal jechuudha? Akkam barbaadetti yoon deeme maal si galchi? Maal siif jedhanii? Jireenya koo keessa si galchaa hin jedhe akkam barbaadetti deeme ol deeme gadi deeme mataan deeme maal si galchisi? Namni ol deema oluma galgalee deema duuba hin deemu. Maaluma si galcheen siin jedhe si waan si galchu qabaa? Na fuulduraa deeme akkam barbaadetti hin deemu. Maal kana namni maal jedhani kun nama dhageenye kuni. Fuudhuun barbaade beela'ee miti dheebodhee miti. Dubartii mana qabdu dubartii konkolaataa qabdu daraana biran darbina na gargaara. Manaa qabaattu lafaa qabaattu malee hin tuffadhu. Fokkistuudhaan jedhu furdoodhaan jedhu cabduudhaan jedhu na biran darbina daraana gargaara. Fuudhaan barbaade daraana gargaara. Dubartii mana qabdu dubartii konkolaataa qabdu daraana gargaara na biran darbina. Dubartii mana qabdu dubartii konkolaataa qabdu dubartii lafa qabdu daraa fuudhaan barbaade na biran darbina na gargaara amma humna keessanii furdoo haa taatu konkolaataa haa taatu. Maalaa sa'aa mucaa maalan nabi Fuudhaan barbaadeen ishee makiinaa qabdu ishee mana qabdu ishee lafa qabdu isheen kadhataa jira asirra taa'ee. mucaa koo maaf aadaa keenya cabsita afaan keenyaan dubbattee kadhaan akkasii jaarsa ergitee warra see kadhatta malee maali namni akkasii namni kabaja qaba mucaa koo dhiisi barabbade ati maal goote Moo kadhachuu hin danda'u imaanni waa'ee dubartii mana qabdu dubartii lafa qabdu natti dhiisinaa bakka. Gurbaa? Yaanni afakkatti deemtaa? Yeroo jettu maal jechuudha? Jechuun ol jedhi deemii maal akka kanaatti maal deemtaati maal taate? Ana deemaa jira miti? Miilla koon deemaa jira miti? Akkam barbaadetti yoon deeme maal si galcheen jedhe? Kootii kee mool butat? Maaluma si galcheen jedhe innati jireenya koo keessatti boqqette keessa baddu maal si galche akkam barbaadetti yoon deeme naa taanaani yoon akkattuu deeme si galchaa hoon jedhe. Maal si galche akkam barbaadettan deemaa? Maal jette? Maaltu si galcheen siin jedhe? Abba, birrii 200 naa kennu. Maalitti goota maalitti gootan jedha maallaqa waan baay'ee godhatan namni birrii 200 naa kenni naan kennitu taanaan dhaqeen of ajjeesa. Dhaqite of ajjeesi ka maal naga shireenaan dhaqi ka. Dhaqeen of ajjeesa lan duuban deebi'u. Dhaqi kaayi. Birrii 200 na dhoowwate ka ofin ajjeesu see miti. An akka riyyaa koon ta'u birrii 200 naa kennuun itti guddate. Nu bajjeesan immoo nu bajjeesa. Inni illee ofin ajjeesu see miti ani immoo garaan qaba ka garaan qaba. Gurbaa! Maanni maa jechaa jirtaa? Maaltee mucaanii maa jechaa jirtaa dokonaa? Oban ajjeeseera. Itti mul'ataa hin jiru kunoo. Amma duuteettaa ree? Abbaa kofaatti miyyee of ajjeeseera ilmi kee jedhaatitti maa. An amma du'eera bakka hin jiru hin jiru. Hin jirtu? Hin jiru. Namni du'e moo naasaa? Namni du'e naasaa? Haasaa hin jiru. Dubbataa hin jira malee haasaa hin jiru. Namni du'e hin dubbataa ree? Namni du'e hin dubbataa? Dubbataa hin jiru. Haasaa hin jira malee. Kai siinuu lafaan si maraara kan si ilaallutti kai deemi. Maanni namni biyya kanaa amma maanni du'a irrattis namatti miqqanyooftooti yoon du'e rakkoo maal qaba maal. Kai deemii siin jedhe kai. Kanas nagoomatti miti guddina dhagaa'ee nagoomatti egaa kanas guddinadha. Ani immoo nama dhiisa rakkoo hin qabu. Waan hunduma wal goomannee dandeenyaan jedhe mali garuu. Anoo sii dhiiseera. Kai deemi. Sii dhiiseera anoo itti darbi itti darbi. Hin beektu muree dhoofuu. Oofuun beeku kunoo asuma dhaabbata arga gaafa bitee asiin sochoone. Maal hojii bittaree hin beektu taanaan abbee. Mastaayitii isaa qofatti fayyadamaan jira. Maskatti keessatti of ilaala malee. Oofuun beeku kunoo dhaabataa man jira gaa. Maal kun ana wajjin garaagarummaa maalii qabna ree? Ana wayyuu salafa deemu makiinaan binne ani. Deemasi. Ani kuni. Anaan gargar miti naan jetti ani yoon oofuu wallaalayyuu biteen bira dhaabataa jira. Lafa deemaa itti tokkotti kun immoo. Nama sin baay'ee jaallattan faarfataa Amaanu'el faana wal agarre nagaa as wal gaafan akka wal jaallannus waliif ibsine. Anis ija keessa laaleen maal abbe irree kana cheestii kan hinuma baaste kan jedheeni innis maal atis borcii qabda naan jedhee garaa koo tuttuqe maal waanan irree fi cheestii hin qabne sitti fakkaadha baasee sitti agarsiisu jennaan dhiisi hin dhama'iin
karaa salphaa karaatti madaallu qabna. Erga irreef chestii qabaatte dheer harka koo gaggam godhee qabe. Waanuma ibsaan na qabate wayii natti fakkaate. Innis na garagash wayyo waanuma inni lolatti jijjiire ammuma na ajjeesuuf ka'u natti fakkaate. Maaloo na dhiisi hin jedheeni. Innis garaa naa laafe natti fakkaata. Inni na dhiise. Kottume dhaabbannee afaan waliin goskinu shayii dhugna naan jedhe. Anis chestiin nattaaf hojjaan koyyuu nagaadheen faana qajeele. Otuma deemnu haasaansaa waan baay'ee natti toleef amooko haasaan kee baay'ee natti tole. Anamma waanuman sii godhuun dhabe. Egaa konkolaataan sun achaa dhaabbatu. Anis baachuun qaba miillaan hin deemtu sin baadha malee hin jedheeni. Innis tole erga jettee sinditu na baadhu naan jedhe. Baachuuf nan yaale. Waanuma dhagaa liqimsee jiru natti fakkaate akka dhagaa ulfaata. Tole na baatteetta bakka sigaa naan jedhee natti kolfe. Garuu maal hojjaan kee kun utubaa manaa ta'uuf jettee dhiiste naan jedhee achii olee na safare. Anis nagawoo ofittan fakkaadhe bakka konkolaataa naa bitaa ta'uu dinnaan lammummaa kon jijjiirradhaanis. Kopheen kee ajaa'anaan jettee yeroo hundumaa namni Abbe maal gochaartaa? maali shittoon buufataara kaalsii kooti. Maal ta'eeti shittoo maal akkamitti miilatti buufama maal taate? Maali yeroo hundumaa gaafa mana namaa dhaqu. Maali miicama malee bishaanii shittoo dhibaa caammaatti dhibama. Gaafa kophee koo baafadhee ol seenu funyaan qabate natti muu sodaateen. Inni kaan immoo kaalsiin kee maaliif ajaa'anaan jedhe. Inni kaan immoo walitti asaasa. Amma immoo gaala gaafan baafadhu shittoo hidhee urgaa fi baay'ee urgaa shittoon kun immoo mana namaa dhaqaan jira immoo. Sittani maggeeffadhu. Shittoodhaanii caammaa urgeessuu yookaan kaalsii urgeessuu dandeessu. No shitto ma kodi batte deema dhiisi. Siif jedhee dibatee dandeessaa osoo. Dhiisi deema kanarraa no shitto kotti dibattee na urgeessa deeme baafadhee goomattu. Kanarraa kun eessaanatti dhuftee ganamaa. I want problems. You be mumu. Think say they wise. You are a mumu. Hey! You are bad guy. Think say they wise. Hey! You are bad guy. Jirtaan? Nagaadha. Aguma? Jirtaa? Maal anti konkolaataa bitte bakka namatti tola? Nan bitee abbe. Ani immoo akkas ba'aan jiraa yoon ture karaan isaa xinnoo achi na fageessa natti fakkaata. Na gaggeessitaa lafachaa jirtu. Seeni bakka sin gaggeessa rakkoon qabu. Banadhuuma seeni. Asiiqi. Haa ta'u. Nuftui. Ani mucaan maal ta'e jira dhaabatam. Maal gurbaa oofuun beektu gurra mariina sitti hafe machicha dhiibda. Oofaan jira. Dhiibeen achiin si geessa oofuun beeku. Oofuun beeku? Oofuun beeku dhiibeen achiin si gaa. Dhiibdina gaggeessitaa machitti? Si gaggeessaan jira deemaa jirta. Garaagarummaa maalii qaba ree? Anaafati. Torban irraa unan geessitu achi. Daashiin abaaramtuun namaa daashiin hin jirti. Makiinaa bituu maqumaa fi. Sokkiin biro dhiibee mana achiin si gaa miillaan deemuu irra suman dhiibu sii wayya. Tokki qaamaan na galcharee sammoo. Echi. እኛማነቴ ትሰጩ እንደሆን ለጋሽዬ ስጭው ለማይቀረው ዳ እንዳገለምጤ ማለ ምነው አሳፈረሽ ሴት አይደለሽ ለሰው እሱ እንኳን ወንዱ ምነው ያላፈረው ኧረ እንደምናለሽ ጋሽዬ ወፈረ ሞላ በደረቱ ኧረ የዘመን ተመችቶለት እንጂናናው በታሟልቶ ሰጧት ጅማ ቆንጆዋ የጋሽዬ ታማኝ ማንም አይነካ ማለ እነዚህ ሁለቱ ምንና ምን ናቸው? የጆሮ ጉትቻ የአንገት ወርቅ ናቸው። ለዘላለም ደግሞ ባንድ ላይ አድርጋቸው እኛማ ቆንጆዋን ሲልበላቸው አንድ
እንዳንጀን ነበረ ተኝተሽባታል በጣም ይወድሻል ተመለጠሽ ወዳወት ማታገኙ ጠበቃ አድርገሻሽ ቆንጆም ታድላ ጋሽዬን ሰጧት እንዳም ብሎ አይደብራት አለ